Abiyyi afaan Amaaraatiin haasa'e ati Ingiliffaan beektu Amaariffaan beektu maaliif dhageetta? Faarsee bulaan Amaariffa beeku hin jiru. Dhageeffadhu dhageeffadhu wayi takkaa isin kadhannee mi Amaariffa keenyuma san fayyadamaa turre bar. ለሀገራችን ምትሆን ኢትዮጵያን እንመሰርታለን እንመሰርታለን jechuun maal jechuudha? Laa ለህዝባችን Amaariffa bar amma Amaariffa bar nuti takkaa dhufnee afaan nuyi kaa'ennee isin gaafannee beeyna. Isin hin galu ka akkanumaan kolfitan malee. Nuu gallaan nuuyyuu waan san falmaa jirra jechuudha isin warra isin hin galletu rakkachaa jira. Nuti waan Jawaar jedhe waan nuu galeef ummanni Amaaraa kun waliigalteen Oromoof Amaara jidduu jiru Abiyyii kuffisuu duratti furamuu qaba. Rakkoo bara dheeraa qabna. Kazza bara Minilik irraa kaasee miidhaa uummata keenya irraan ga'e qabna. Kufaatii Abiyyii dursuun maa barbaachise? Sanumattuu isaan waliin dhaabannee Abiyyii kuffifnee eenyu achi booda achi kaa'uu deemna. Jarri kun Abiyyi Abiyyii yoo kufee dhagaan kufuu jedhama kufuu jedhama Abiyyi. Abiyyii kuffifnaa jara jedhee bara waan jarri jedhan sii maara. Okay Abiyyi na kuffisuu jedhan Jawaar fa'aa isiniin jedhee. Jawaar hin fa'aa jedhe obboleessi kiyya. Abiyyiin kufeeraa Eshi guyyaa Jawaar fa'aa illee Abiyyi Jawaar fa'aa na kuffisuu jedhan na gargaaraa isiniin jedhee Abiyyi. Nuti akka ilma Oromoo tokkotti akka kaleessallee uummata keenya dubbachaa turretti waan argine tokko hin dubbannaa jechuudha. Miidiyaa kanarra wanni jirruuf miidiyaa kanarra wanni jirruufuyyuu waan sirrii hin taane waan sirrii ta'e uummata keenyatti himuudha. Abbaan biyyaa har'a bornuuyya abbaan biyyaa. Itoophiyaa tana bornuutu dhaala. Tole eshi amma isin Abiyyiin deeggara. Kanaaf dogoggora akkanaa keessaa bahuu qaba inni yaada Jawaar mormaa jirra jechuudha. Abiyyiin deeggartoonni Abiyyi Abiyyiin deeggara jaaladhas namuma jaalatanii namuma deeggaran rakkoo miti wallaahi kan dhugaatitti bara polotikaa miti garuu nuti warri Abiyyiin hin deeggarre hawaasni qulqulluun wanni feenu karaa aspaaltii ifa minaaminii dura dura duratti nagayaan gabbaanee galuu feena. ከዛ yoo nageenni jiraate wanni hundi dhufaa jechuu. Nama Nageenya nagaya ayyuusitu qabutu eeggataa asli. karaarra Fakkeenyaaf deema. amma ati asli. Takkaarra dhaggeeffatamu. Qofa naa kennu. Fixadhe hin haasawtaman. Nama nagaya qabutu karaarra deema. Nama nagaya qabutu ifaa ibsata. Nama nagaya qabutu mana ijaarrata. Nama nagaya qabutu waa hunda godhata. Mootummaa deeggara. Kanaaf ummanni nagaya barbaada. Kanaaf atirraa kaasee haga Abiyyi warri jirtan deeggaras ta'i miseensa paartii badhaadhinas ta'i hoggansas ta'i every single person wallahi Oromoon guutuun kutaan Oromiyaa guutuun hawaasni nagaa dhiisi waa'ee warra polotikaa ka polotikaa polotikaa dhiisi ummanni nagaya barbaada nagayaan bahee galuu barbaada dhimmi nagayaa isin haa yaachisu waan san irratti hamma tokko ega deeggaraa taatan silkilee namarraa hin kaasan jedhanii warra akka Abiyyi fa'aa sirrallee kaasuu baatan kaadiroonni yoo xiqqaate xiqqaate kaadireen baale sirraa kaafti walitti himaa himaa deemanii anamma fakkeenyaaf kaadiroonni ganda kennaa irraa hin kaasan fakkeenyaaf walitti himaa himaa deeman waan ta'eef hawaasni nagaya barbaada nageenyi uummata haa dursu biqiltuu dhaabullee hin dhaabna asfaaltillee manallee nurraa diigaa rakkoo miti garuu nagayaan baanee galuu barbaadna uummanni nagaa barbaada waan ta'eef nu jabaadha waan yeroo nu kennitaniif galatoomaa kaa fixanne. Baree.